osoo miila kiyya hin cabne dalageetii si fida je'ee boo'ee isii duratti. Isiinis waan Rabbii fideeti waan Rabbii fide nama qeebalaniiti alhamdulillah jettee akka obsu goote. Osuma haasawutti jiranii seenaa isaa irraa himuu eegaleefi silaaf. Abbaan isaatis haakima akka ture ni himeef. Baala adda addaatii fi waan adda addaa fayyadamee nama fayyisuu akka ture itti hime. Kitaabaleen isiin agarteessanis kitaabalee abbaan isaa irraa barate ture. Abbaan isaa beekumsa fayyaa qabaachuu ture, hayyuu ture. Sani abbaan kiyya anaa ijoollee beekumsa kana kan baradhuuf jee biyya biraa ni erge. Eegana erge boodallee hedduu hin turre. Abbaan kiyya ni du'e. Akka abbaan kiyya addunyaa tanarraa gama fuula Rabbii deemetti hedduu osoo hin turre ummanti yaas itti aante. Eegas booda obboleeyyan kiyya mana keenya gurguranii waan jiru addaan qooddatanii haqa kiyya na dhorkanii na ari'an manarraa. Adeera kiyya biraan jiraachuu eegale akkasitti. Adeera kiyya birallee hanga takka eegaan ture booda. Adeerri kiyyaas maallaqa takka harka na kaayeetii manaa na ari'aniinis ishii dalagadhu naan je'e. Akkasitti nifirraa biyya teessan tana dhufee as jiraachuu eegale. Biyya tana keessattillee waan hedduu dalageetiin jira. Haala kanarra turuus dalagaaniin dalaguu ture kitaabalee abbaa kiyya dhiisee deeme dubbisuurraa na dhorkine. Kitaabalee ati agartu kana hunda sammuu kiyya keessatti qabadheetiin jira. Beekumsa abbaan kiyya dhiisellee irraa dhaaleetiin jira yoo maallaqa isaan dhaallees. Yoo Rabbiin qabeenya natti kenne mala yaalaatiin banachuu yaada qaba jeen. Osuma akkasitti ta'anii haasawutti jiranii uraa gidaaraa keessaa hantuunni bahee fiiguu eegale mana keessa. Isiinis iyyiteetti maxaraga fuutee gama hantuuta sanii fiide. Hantuunni kun gidaara urataa kanarraa bahaa hogguu na darara. Uraa gidaaraa tana nurraa cufi. Innis seeqee haayaniin cufa jee guyyaatti aanu uraa san cufuudhaaf lafaa ka'e. Sanii osoo uraa san lallaaluu uraan san tanarra guddoo akka taate arke. Uraa san keessallee sanduuqa takkaatiitu jira. Yeroo sanduuqa san baasee ilaalu seenaa tana guutuu isii YouTube irratti argachuu ni dandeessan. Akkasumattillee seenaan babbareeduun akkanaa akka isin hin dabarreef peejii TikTokaa kiyya kana follow godhaa.